Mee wala gaafannu yaa jamaa ummataa, ummanni keenya kun yoom haara galfata? Taa'ee rakkachuuf yoom bakka argata? Utuu qabuu dhabee ta'ee salphata. Dachii sarara hambatu gooteerraa galfata, keenya nurraa dhiigee kan ofii jaallata. Abbaan isirraa baqata. Aroorroo nu dhasaa qabnaanii tirgoo nu ta'ee gargaarsa keetiini. Warri buqqa'ee beeku laalaa isaa beeka waan ta'eef, ummata keenyaaf inshaallah ummata keenya biraa fudhannee, ummata keenya irraa warra buqqa'ee beekutu laalaa isaa beeka. Irra caalaa ijoolleen ummanni walitti qabee jennaan warra buqqa'ee naannoo Walloo jiru kanaaf kanatti walitti qabne erguudhaafiif qophii irra jirra. Makiinaan kun.